Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Akkam nagaa fayyaa jirtanii? Akkam jirtanii hiriyoota? Har'aa oduu wayii dhaga'ee, oduu baay'ee nama rifachiistu, baay'ee nama rifachiifti. Maal isinitti fakkaate? Kaamilaa jaalatamtuu, kabajamtuu, nama gaarii, cimtuu dhugaati. Rabbi an nama haga isii jaaladhu qabu, cimtuu wayiiti, baay'iftee cimtuu wayiiti. Rabbi ani eenyu dinqisiifatta osoo naan je'anii, ani namni ani dinqisiifadhu isiidha. Kaamilaa hin jaaladhallee, hin kabajallee, iddoo guddaa qabaaf, cimtullee, cimtuu shamara cimtuu keessaa isi cimtuudha tanatti toltu. Garuu wanna samoona daa'ima wayii baattee deddeemtii, daa'imman gara isiin guurtee hin beekamu, hin beeku, ani garuu hin beeku. Amma daa'imman guurtee deemtu sanii to'annaa poolisii jala ooltee jedhan. Akkam daa'ima isiin, daa'ima garuu isiin hin horumnellee, hin horumne kaa. Ingidii daa'imman gara isiin fuutee mooji ka isiiti jechuu hin dandeenye, eenyunuu ka isiiti jechuu hin danda'u. Isheen jechuun hin horumne, ganaa hin horumne, isiin ijoollee hagas gurguddattullee hin qabdu, hin heerumnellee ganaadha. Mucayoon nama dalagaatii, dalagaa dalagataa jirti, haala gaariin, nama gaarii, nama amala gaarii qabdurraayii jechuun ijoollee guurtee osoo deemtuu poolisiin ijoollee waliin qabee to'annaa jala oolchee jedhan. Garuu kaa daa'imman suuqirraan deemteetiniin chiipsii maalii maalii jetteetiniin chiipsii isiin, garuu namni yaa uume dogongoraa nama ta'eetiniin kan hin dogongorre hin jiru. Daa'imman olii gadi guurteetiin deemuun kunillee garuu isiin fayyaalummaa isiitii, isheen fayyaalummaa isheeti ijoollee baatti fuuteet hin deemti, fayyaalummaa isii jechuun. Namni tokko tokko by nature ka ijoollee jaalatu illee jira, beektanii, ijoollee ka jaalatu. For example, amma anu ijoollee baay'ee jaaladha, garuu ta ijoollee namaa hin sodaadha, beektanii, ijoollee namaa baay'ee itti hin gamu. Maaliif? Hin beekamu, yookiin maatiin ijoollee sunuu nama shakkuu danda'a, yookiin hin beekamu. Amma isiin akkanatti to'annaa poolisii jala ooltee, ijoollee eessaa fiddee, eessaa guurtee deemtanii je'eetiniin poolisii to'annaa poolisii jala oolte. Ani baay'ee hiriyaatti yallee waan jaala'uuf illee bilbilee Sayidoo fa'aa birallee bilbilee, bilbila naa hin kaasanii, Hajjiin fa'allee bilbila hin kaasanii, Abdiin fa'antillee bilbila hin kaasanii. Garuu kaa waan ishiin itti buute beekuu hin dandeenye. Waan taatee Rabbi isii haa baasuu, nama gaarii homaa hin taatu. Garuu daa'imman hoo deebifteetiniin jette, daa'imman yaa'u warri hoo fu'ateetiniin jedhe malaa isiin isii ima gadi dhiisanii, isiin badoomafillee miti. Ana akkana fakkaatutti badoomafi qabdee deemtiin je'eetinii yaaduu hin danda'u. Jechuun haguma ijoollee jaalattuuf, isiin nama gaarii waan taateef nama hundaa ima jaalatti. Especially immoo ijoollee namni jibbu hin jiru. Namu ijoollee hoo argiban ijoollee ima ofitti qabaa mitiire. So isillee sanumarraa malee ani badooma fi ijoollee ambaa walii guurteetiniin eessa fiddisin? Isiinuu biyya baqaatirra jirti. Namni biyya baqaatirra jiru ijoollee maal irraa go'a? Isiin ana akkanatti fakkaatutti yaa'u qabdeetuma suuqii deemteetiniin minaaminuma bitteefiitiin ijoollee of barsiisuuf natti fakkaate kaa. Wanna namni obboleeyyan qabu argitanii ijoollee hin jibbu. Ijoollee yeroo tokko tokko dabbaru wanna adda ofii galtullee mana bira ufteetiin haa jettu, ijoollee fi wanni harka namaa barate namarraa hin goru. For example, amma ijoollee fi wariin ho'aa itti kennan namarraa hin goruu, harka barate san hin yaada jechuudha, irraa hin fagaatu. So isillee akkasuma ijoollee of barsiistee yeroo dabbaru, yeroo adda ofii teettu, isiinuu busy dalagaafuu busy baay'ifteetiin busy haa ijoollee maan itti sisseentuuf haa ta'u, ijoollee tana ta Araba guurte, ta Oromoo keenya guurte, garuma isiin ijoollee guurte waan ajaa'iba. Ijoollee guurte taan duuda baatti jedhan, taan of jala oofti jedhan. Maali isiin? Maybe akkam akka ta'e immoo ani fayyaalummaa isiisan je'a malee ijoollee yookiin maalirraa gooti? Maalirraa gooti? Isiinuu ijoollee plus ka jirtu biyya baqaatii, ijoollee namni odoo hatullee barbaade jechuudha. Yookiin takka hata yookiin lama hata. Isiin haga sadii afurii haa taatu, akkanaan deemti, suuqii qirra deemti. Chiipsii jaalattanii maalii gootanii jetteeni, garuu kaa Rabbi isii haa baasu. Obboleettiin jaalatamtuu, akkaan jaalatamtu, an ofii akka kiyyatti jechuudha. Personally hin jaaladhaa, hin kabajaa, iddoo guddaa qabaa fi jechuun cimtullee. Oromoo, please, nama cimaa yoo hin jaalatin maal jaalattan? Namni cimaa jechuun bar baqa cimaan cimama kaa, cimaan cimamaa. Ani respect guddaa qabaaf, respect guddaa qabaaf. Kaamilaa jechuun baay'een isii jaaladha. Nama yaadu wayiiti ofillee, nama umriin isillee xiqqaa ta'u, jechi isii bilchaataa, jechi isii bilchaataa, baay'ee nama hawataa. Innaa inda'um ani jechuu ani mucattii sanii osoo natti tolee, inshaallah hin tolarre, ani odoo natti tole isii sanii inumaayyuu surprise haala gaarii isii godha, inshaallah, for future, inshaallah. Maaliif cimtu, namni cimaan haa jajjabaatu, haa jajjabaateetiin nu keessaa ol bahu. Yoo cimaa yoo nu kabajanne, cimaa keenya namni illee nu kabajaa, bold taate akka ol baatu barbaada. So waan akkasii garuu wanni kun yoo waan dhugaa ta'u ta'e, to'annaa poolisii jala oolteen kun dhugaa waan ta'u ta'e, baay'ee it is dangerous. So Rabbiin guddaan isii haa baasu. Garuu ani bilbila Saayidoo bilbilee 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 na jedhaa kaasuu didee, hin gaafadha jedhee. Plus dammoo Abdilfaatillee Sumayyallee hin kaasan, hunduu maraarifatuun oolan, hin rifatan jedheetiin hin yaada. Hin rifataniitiin hin hojii kaasuu hin danda'an. Of course hin rifatan, anuu rifadhee jira, anuu baay'ee rifadheetiin hin jedhee. Ani jala bira bilbilee bilbileetiin naa kaasuu dinnaanin, mee viidiyoo tana irraa mareetiin gad dhiisaa. Akkuma ani jaaladhu kana dinqisiifattoota baay'ee qabdi, nama dinqisiifamtullee isii nama miidiyaati. Maal gooti ijoollee guurtee olii gadi hin deemti? Takkatti na aarsite immoo itti aaree jira. Isiin namni hin beekaa, nama hannaa ta'ullee miti. Namni hannaa ta'u bar nama hin beekamne. For example, nama hin beekamne, fuula haarawa. Fuula haarawa osoo taate haa taatu, isii namni marti hin beeka. Maal gooti ijoollee guurtee olii gadi hin deemti? Kuni dogongora isiiti. Oromoo jaalannullee kabanyullee iddoo qabaannuufillee dogongoruma isii waliin jaalanna ishee. Waan akkasiisanii Rabbi isii haa baasu, hin ka'annaa fi Rabbi kennan ka'annaa fi yaa poolisiillee maal isii godha? Ijoollee warri fu'ataa kalaas isiin bakka jaalalumaa fi qabatteetiin hin deemtu malee, namni jibbansaaf nama qabateetiin hin deemu jechuun isiinuu busy yeroo iyyuu hin qabdu, yaa jaalalumaaf qabaattee waan akkanaati. Kawaa mee isin wanna harahoo ageettan, hordoftoota kiyya, hiriyoota kiyya, akkasumallee akkuma anaa namoonni isii jaalattan, naaf mee comment jalatti comment naa go'a, wanta isiin itti buute, wanta isiin irra geette. Okay, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.